Shampoo nu bira dhawwa. Abo usmi jedhe usmi shaana dhaggeeffatu. Uddu zabaadhi waan argitan haasee qulqulle. Uddu ta'e salee kaafa taaree hamza hajii yaa ta'u qulqulle isaa ol maal taatan hin jedhin bannaati. Maal taatan hin jedhin maal taatan jetta banna beekanitti maal taatan nun jetta. Naatu lubdaa kana darbu. Kana kuntuun kan jira ta'e nun jetta jaani. Maan fuudhin duraan osoo inni fuudhin. Maayii qabsiisi bannaa kiyyaa kana maayii. Shaarmutoota yaati. Jilba salala. Jilba salala mee nama dhibee waan amata gaddeetti dhame fakkaata. Nama amata gaddeetti dhame fakkaata. Taljaa nama jira kana sukuumee deebisu kun kana caccabaa barkiyyaa maal taatan nan beekame keessi isaa. Caccabaa kana qorradha'ee kun sirriin jiru. Qorradha'ee yaati qaama hidhaa gadeen hin jiru barii mul'ii gadeen ka tu'e. moo inni salama moo inni jilgeenfatamoo. Maal inni biyyattiin barsanuu gidduun jilbiiffachiiftee batattee sanuu ajanda kan yeroo waan argitan godhatan salantan harroota matu sintale saroota deema harre sana yaati ushoota urjii oroo kan jedhani dhiiratu dhabame moo kadhaqee hamzaa gaafadhu konkitti intala osoo abbaan salu biyyaa baatetti qaaltitti saree mutteetti yaaga hamza kennu saree hin kennu saree qeeraa dhaqee saree jiran qabadhu. Abo, kabachiisa. Namarra yaada fuudha nama Hussein yaada fuudha. Abo, salaam alaikum. Waalaikum salam. Warra bookana biloo yaaki. Abo fayyada. Abo kami nagaa fayyaa. Isin bulookin mee olaaboo waa dubbooti. Aboo nagaa baay'ina tiobsa. Nagee wayiitu hin jiru nagee ni babbade. Jalatti boo. Nagee damaa Jalatti boo. Abo rakkoo. Maali nagaa. Jalatti boo si qaxxaasisuufi. Nageen ni babbade nageen waan jettu jedhi atama waan jettu jedhi waan tokko dubbadhu adda waan jettu jedhi buli. Ani waan hin jedhu qabu yaadu mana. Nagamaatu jira yaada amma kiyyaan kun fayyaan qabdu. Abo. Kiyyaan kun nuti keessa. Usha. Isaa isin xiqqeessee miree. Kiyyaan kun taljaan kun turre ofirraan qabne kun nuti keessa. Amma waan jettu qabdaa waan jettu jedhin daddaban. Hamzaa isin xiqqeessee. Taljaan maraan soolaaraawin kun osoo kibriitii qabsiifte kibriitii irraa qabatu. Sadaqaa Oromoo wanti jeera afaan Obsaan hundi keessine isin xiqqeesse shaarmutti kiyyaaki saluun dandeenye isin xiqqeesse. Nuu miti isin xiqqeesse. Isin xiqqeesse. Akkas yoo ta'e isuma keessaan akkas ta'u walumaan ittichi baana kaayiree maalirraa asirraa kana deebisanii namoonni jechuun rakkoo xiqqishoo sheemino. Baasi kana umsaa kan jedhu kana namni takka waa'ee gandummaan dubbatu. Hamzaa hajii qofa. Akkas ta'u garuu ni taa'aa garuu rakkoon qabu maaliif jennaan xiqqishuunuma wanni jechuudha. Xiqqeeffachuu wayyaa dhiibbee wanti kun waa'ee karaa. Maal xiqqeeffata xiqqeenna keessaa bahee dibata xiqqeenna keessaa bahee uummata hunda baru uummata hunda jechuudha uummata baru isillee xiqqeessee nullee xiqqeesse bakka nuti jajjabaan kun gaarreen itti fakkaatu. Nama haara wal gajjinaa jadiid kamiin ol gajjina muraadii. Muraadiin kun kootu anatu si salaa jedha. Ajaa ormaa
Udella. Ol galchime anas sala. Kun jabaan si osala. Ol baasime waa inni jedhu dhageenya. Si gutti kenna banna ta tol darba me. Kala de mangana no tu siasal. Ina ina te. Abu banna te kama kabani. Nagale tianda kama. Inda gama. Kuno namni aljala jira aja ade mere te jara figi udella wahar kite marase aja demte sharmuta uddu sharmuta te mere sal naga butish Amza Ajala dem. gurraacha labbuu kan jedhu Amza keessan namni oseenu barbaada abaaboo tokko darba abaaboo tokko abaaboo keessanii irratti yoo qabee isin deebite malee abaaboo keessanii irra yoo qabee isin deebite malee isin keessi amma tiktookin namni yaada qabdan filaaworii tokko kolkoltoota Amza tuusaatti gashaa namni yaada qabdan filaaworii tokko ol darba daddafaatu hasna te gatta hasna te gatta dullatti din rana bat sharbatu Arutatti bakka isin cittatti aram salat udella hasna te gatta roga urjaasi arsiitu noo mee koy urji arsiitu noo maal feet ol kaay natti ma ol kaay yataabatu me urji lokkol tokko taabat yaa ki warri oseenuu barbaadan filaaworii takka abaaboo takka ol darba yookaan tiktooki takka asuma dhufee raafaa kun dhaabbachisa bannaa ishee buna gashaa namni yaada qabdan yana gashaa hojii xiqqoon qaba ayya rakkoon qabu deebi hojiin fixee dhufaa ishee ayya yes saatu koot dolgan kabatisa nama waan badaa barreessetter ajoota ta'uttu ajaa kana sallee tolfesina nama waan badaa barreesse namni yaada qabda namni wanta barbaadan abaaboo takka barreessa abaaboo takka darbaa oseentan saadu amma waa'ee hamza maal dubbattee hin banna te haase saaduun callisin ol tettee waan tasirra teettaniif hin jiru yaada hamza takkaan waan jirtu waan yaada qabdi mubaarak gaafadhaa isin mubaarak nama isinii ol galchaa gaafadhaa siif gaayis bakka saadu Wayye, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waa'ee namicha kana, waa'ee namicha maramaa kana, xaxamaa kana, soolaara kana, amma maal jettamee waa'ee caccabaa kana, tamicattiin teena subbuntuu irratti caccabaa kana, yaada isaa waan qabda. Miyuuti isin godhaani warra jala deemtanii boo'ina. Ani miyuuti isin goonaan koomantii takka barreessuu dandeetta yaada keessa barreeffadhaa malee. Duraan dursee obboleeyyan keenya nama ifama hundi keessanuu warra jirtanii fi akkasuma muktaar sun hunduu jechuudha ifama guddaa nu godha. Tokko irra beekaa yookiin immoo iyyuu so nu eenyu kan ta'a. Olgalchi yaaqi dullatti ajootitti hudduu ajaatan olgalchi shaarutitti osoo karaa deemtu yaaqi baangaa suuraa kaa'ee biyyaa baheen dullatti irraa dhaabatan olgalchi. Muktaar naman arabsini maaliif hundi keenya waan arraba irra dubbanne borus arraba keenya irraa gaafatamna waan ta'eef hunda hojii bannaati shuu nama arrabsin hin jedhin namni si arrabsin jiru amma waa'ee namicha kana waan tokko bicha waan salam yaaqi kaanutti hudduu ajaa maal gootaa yaada kenna eenutu yaada kenna yaada kana kenna yaada maali amma namicha kana waa'ee namicha kana nuti qeesse arraba geellee maqaa nyaate salamaan salee hin beene kun sabaanu salam yoo diide amma waan nuti keenya buutan namichi kun akbaar adeemsisa maalitti sirrii hojjete moo sirrii hojjete tarte gadi buute maal qaqqi ganaa wadde sallee tolfeetina itti muddaa jaran isin wajjin jira. ila kunoo makkiyaa akkana kunoo ila tama akkanaa tana sun dhaami badnaata jechuudha akkana kunoo tana waliin jirtu tana agartee ta yaada hamzaa qajeelsi hamzaa beekta dhageeffadhu naannoo muka gogaa hudduu micciiruudha kana doo argatanii muka gogaa hudduu micciiranii naa wayya walla kana namticha kana ishee asxaallee kana budaadha bar namtichi kun walla budaadha na amana namtichi kun mee jiruu isaa waggaa kana guutuu kootee matana gadi buufadhu jedhii dullachi kun soolaariin malaaxaan handi kan guyyaa takka barbaadamee ta'u ofirraa baadee
posti waa godheen beeku bar fokkataan ሲጀመር ኩን በር ሰደጋ ኦሮሞ ኛት እንደዚህ ፈገግታውን ተጃበር እናቱ ልብዳባ ጥርሱን ነው የሚለው Dhaggeeffadhu Mubaarak yaa akii mucaan eessaa afaan maariffaa eessaa danda'ee dubbata qulqultichi hudduu ajaa'iyaa akii abra biyyuu yoo taate ka kubsii malee waa takka hin beeku ka taa'ee balbalaa foo sadaqaan kadhatu malee waa takka hin beeku bar huddeellan hudduu ajaa. ማረ ስላለ ያዋ ሰደቃ ኛተሚ ሰደቃ ቱሬ በር ሰደቃ ቱሬ Sadaqaa nyaatee isa beeka keeji isa hunda beeka yaa akii warri koomatti warra ashaangulliitii boottan gadhiiftan amma boota koomatti ina eenyu eeksi kuni ka ina eeksiin kuni na dhaggeeffadhu koomatti barreessin ashaangulliitii boottu gadi dhiisina. Kaabachiisa ashaangulliiti nama ashaangulliiti boisaa sitti ergu muyuutii jala galchi dadhabiti. Muyuutti jala oolchi. Gollo biyya koo nagaatti kuti. akkana kun akkana dabarsi Kuti warra ashaangulliitti boko laata jettu tun illee kuti. Sartu sartu yaada qabdi sartu kootu yaada qabdi galan kootu miyuutti jala kenna laal warra ashaangulliitti boko kanaan miyuut qulqultoota yaaki nagaatti. Obbo dhaggeeffadhaa namticha kana waan si jedhu kaafachiisa umrii isaa guutuu jechuudha kolkoltichi shaarmuxichi kun jechuudha namtichi hudduu malaaxaa kana dhaggeeffadhu naatti itti himaa kan warra ashaangulliitti boo'isaa jala deemtee gadhiiftu jechuudha deematiin muka kobzii mataa dura kaadhaatiin bula naataachuun libdaa yaaki ummata sagaxee yaaki ummata akkanaa kana malee maal naataachuun libdaa annoo namatti Qulqultoota tanii yaada yoo qabaate ol baatee haa dubbatu. ajara gadi teettee bootti sitti haa bu'u